obboleeyyan namni isin na duubatti agartan kun Hamzaa Sheekh Jaabir jedhama. Hamzaan Sheekh Jaabir aqiidan isaadhaa maali? Aqiidaa Mu'tazilaati. Aqiidaa Jahmiyyaati. Mu'tazilaa Jahmiyyaa jechuun warra sifa rabbii onsan warra waan rabbiin ofiin sabachiise guututti mormanii rabbi irraa dhabamsiisan rabbiin lakki waan akkanaa hin qabu jedhanii Mu'tazilaa fi Jahmiyyaan garuu ulamaa'iin ni kafarsiifti. namni aqiidaa Jahmiyyaa aqiidaa Mu'tazilaa hordofu in kafara. هذا الرجل قد خرج عن ملة الإسلام وقد كفر. لما با عقيدة نساء أمس عقيدة ترتيبك أبدومت أما اللي عقيدة أخباشيت عقيدة أما اللي ورقلت إنساس ربي إنكارانيت حمزة نمس نما قرآن ربي إنكارو قفامتي نما حديث رسول عليه الصلاة والسلام اتكفراجر نما حديث إرقما ربي انفران حمزة الشيخ جابر مالف جناني حديث إرقما ربي تقل انفرتوا حمزان نمني حديث إرقما ربي انفران مال داره إن كبرا نمني نمتجاقنا جلدي إمي غستي إسالي سينلين نمني نمتجاقنا كفر ما كافرت اللالين نمني نمتجاقنا لكي إتقاد ياديه كبر سيبنو جده ياديه متما نساتو كبر جراكو بك أبادا من لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو سها مذابهم فقد كفر شرط شروط إسلام مرة نما باسسان قوتة جرا جيجون مذهب همزادا نمني مذهب نمزا مذهب سريتي متي مذهب غرتي إسلام مرة نما باسو خران إني قبته الرجيرو خرا إسلام من ألاتي جدنا من كبر إساه اللالن كفاره جرا كنا بور إسا غرتي خنا إجابرات اللالتن أكن نمنكم كفاره جرو قوبا قبادا لما با علماء إسلام الربسا لما با صحابة بوچلا جيتي صحابة إرغما ربي الربسا جرا إرغما ربي عليه الصلاة والسلام لا تسبوا أصحابي جي صحابات يهين الربسنا صحابات يهين تكيسنا راجان إرغما ربي عليه الصلاة والسلام صحابة إرغما ربي تيم بوچلا جيچانا جرا حديث إرغما ربي تينيس بوچلا جيچانا جرا نمني صحابة إرغما ربي تيم بوچلا جو نمني حديث إرغما ربي تيم بوچلا جو مالك كتو يا بليين يا حد درا ربي في سنيبامنا ولما انتين يغافا إني دجال إنكاروسن إسني هماني تطران نما خان الرافقادا نمني خون أمة جلسا جرا نمني خون أمة جلسا جرا والرئيسا وجين دايتاني كستي غيسا فالمتتان اللين مچا خان الرافقادا قربات دجال فخان الرافقادا نمني خون كفري جرا نبي محمد تكيسا جرا أفاني ساتين إرقما ربي إن تلا تتكت ميشا خافتي جرا جيت إرقما ربي الربسي يا أبو ينكيا إرقما ربي عليه الصلاة والسلام كربين قرآن خيسة فارسين ودبت كربين سبحانه وتعالى صدر كايسان والفور نبي محمد الربسين نبي محمد تكيسا جرا قربان دين الإسلام تكيسا جرا قربان غرتي أرمخان نتو خوال چيزا جرا إسلام امتي تبتا جرا نمني إسا جلتي سني كومنتي برسي تنلين هادرا يهودا لديقرا جرتني إرا بقتنا تحذير سنيقونا نما توقنتي درا وصوين كبر سيبنين درا مناظرة مناقشات تقوني غافا نمنخو مناقشات ساسان كيست إنادة قبا كفرين بكفر تقودمت كفر النيمة في كفر العناد في إتقوتا كفر أفرانسان كيسا كفر العناد دي لقب همزة شيخ جابر كفر العناد إسلام مرة نما بابت قرآن فرأتو دي إدون حديث فرأتو ديدون قرآن في حديث جل ديمو ديدون إسلام مرة نما بابتي قربان كفر جرا نما خان الرب بقتنا ورق جستي ساخيس سنتن الربودة نمني بكي نجرو
قستي ساجل سينا جرتن دين الإسلام درتي دولا جرتن نبي محمد يرب ساجل جرتن قرآن ربي درتي دولا جرتن حديث إرقما ربي درتي دولا جرتن نمني الربودة منا إسادة إتاني قستي إسادة إتاني إسا وجي مناظرة قونا جتني نمني أفان الرب بنتان قطي إسنين أنكيفتو إسن الربسة الرب بقتان دام سخيا الرجل الزنديق زنديق إذا كن زنديق فقد كفر وخرج عن الإسلام هذا الكافر بل نكفر بالأدلة الصريحة بالأدلة الواضحة أن من أنكر صفة الله عز وجل فقد كفر نمني والربين في سبت چیز كل إساء إنكاره كفر يجرى نومتي محمد بياني متي كان كفر سيسي الله هذا كفر سيسي كان كفر سيسي ارقما ربيتي كان كفر سيسي قرآن كان كفر سيسي حديثة كان كفر سيسي صحابة كان كفر سيسي تابعود كان كفر سيسي أتباع التابعين كان كفر سيسي أئمة أفران كان كفر سيسي ور السلفات ور علماء غرغدو كفر سيسي بارك الله فيكم رامزي يا ختم راخنا راوت لدن جيران السلام عليكم اتفاق والرياضة يادك أبدا سرد دقيفة حمزة شيخ جابر هوغا غستي سرتا أكنا من نجيت أفان نجياتين شريعتي سنتونا ما عرب ساجا أجي أفان تلفت ميوين سنغافة نما علمو أورومو نما علم إسلاما خيسا سودان بيكم نما تكي سودان بيكم نمني سرت على نجرا مي بريسا نمني أي بي نما غورو نما تكي سون بيكم نجرا وبليم مي بريسا مي نمني سرت على نجرا سري متونقون ما بريسين وبليم إسين يقول جرابر هايا إني أمو أكم إسين نونجا سيتي مي شريعتي سندوك كنا معرب ساجا إسين إنجا إسين شوتو جرا سمودو إسين هاتو جرا نما ديمو هند فيديو دان سوداتشسو نما دابته ديمو خانا هند علمي نماني تو كونغرو بدين إسلاما أستاذوتين تيني فيديو قباسا ولتون اللين ملايكا ميت شيكوتين هندو كونغرتوني جامن جور غارو هايا قرآن في حديثة يودي بني من ستر مسلما جامو والأيبي ساجت شريان بي أيبي نما قبفوته أصور قوسا قيسان انقرسين قباتي أكنا غوتي نما سلبسون شريعة إسلاما خيسا جرتي إني يو نما إسلاماته قرآن إني اتأمنوتو فيديو نما فوق نما سلبسي جاء أبليين سمون تيسن نغيسين قبدي فيديو إني أكاسيتي نما قباسي نما سلبسون إساف حلالي تاكنا انجا أما دينجا كان شيخ محمد زبور قبفتيتي مي أكنا جا شريان أكنا جتي جا فكين يا فهم شيخ محمد زبور جتون نما دبتو قومي جاهتا ما أول ورا مجلسا خنا قبسيسي إيجا نما ساق لما كرايسو إيجا لهالكا هنقال كان ساعة أفور كرايس نمنقول فكين يا نمنقول تقول لي مال المناماتي سني قالوا جرا شيخ محمد زبور مخلوق المناماتي يودو غونغوري قيسان أكم شيخ ونقول جيغا فتو قومو فيديو إساق فيدي ما شيخ خيسانتو شيني تقامر نبيين تقامو لا أكاسيمي تقبليسو هاي حديث شيخ محمد زبور وان الرا عرب سودابيتي فيديو تكتسم فدتي غارو حمزان شيخ جابر وبليين لا دقيفدا سرنا دقيفدا حمزان شيخ جابر خطي في هنغري في سيستي قامني سا غوتون بديدا خمتو الرا نغا خمتو الرا غاري دا ونde دبه كمنجور نمني توكوجا وان سرا هم مفتو دبه غونغورا خان كي توكوس جلا ديمي باسون ati inuma nama gaarii ta'urraa hijaan haqaamni kan kee guutuun badiin tahin bakka kana sirriin dhaggeeffadha namni tokko aybii kan kee jala deeme abaluu tana balleessee jee takkittii san fidee dhufuun ati nama gaariidhaa jaan sirraa dhabee takkittii san fidee jaanii beekadhu garuu inni hoo qottirraa hanga rifeensaa sa'aa 24 badiidha akka nama nagaa yaa obboleeyyan eessa jira mee nama shari'aatamtu nama salphisaa jaame mee shari'aatamtu nama arrabsaa jaa shari'aatamtu nama arrabsaa jaa أبو مفرد يواتو سني ببليين إسلاما واي أكيدا خساتي همزان شيخ جابر إسنين دوغم غرسيسين دقي فدا دينيا خنفا دولا التدجر وراءها باشوتا شيء علي هرزي ممال جان توقو شيء علي شو ماري جانسن غربا دما إفي أكيدا نساء أكيدا جامي يادا ورا ربين قلتو
hin amanne inni garee san wali qabatee reefu akka inni itti haasa'u ni ajaa'ibda. Nama keenya isinitti fakkaatin warri inni wali qabatee wajji haasa'u sun hundi isaanii ijoollee ahbaashiiti waan isin ajaa'ibu. Isin ammoo nama keenya jaati sirriidha jaa laalaa dhaggeeffadhaa. Quraanaa fi hadiisa keessatti waan rabbiin ifiin ja'a yoo jannata seenuu barbaaddan yoo ibidda jalaa najaa ba'uu barbaaddan yoo akkasin tahin quraana rabbii dabsinaan itti gaafatamta. Tana sirrinaa dhaggeeffadhaa. Rabbiin harkan qabee jira garuu akka khiyyaatii miti. Kheenyuti ka isaan malu. Maaliif quwwaa jeen dubbatiin bakka hediidhaa san? Rabbiin beeynaa nuti. Moo rabbii kijibe amma akka Hamzaan Sheekh Jaabir jechaa jirutti rabbiin ni dogongoree naasirreessaa fi Muhammad ni dogongoree naasirreessaa fi rabbiin harkan qaba gisee ji'aati harkan qabduu yaa rabbi naasirra si beekaa buduwaadha Hamzaan Sheekh Jaabir warabbal Ka'abaa buduwaadha. Nama rabbiin harkan qabdu jo osoo rabbiin harkan qaba jo nuti hoggaa rabbiin harka qaba jenne kana leeysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir je yaa Hamzaa Sheekh Jaabir harkaa ka keenyaa qaban jenne rabbiin eenyu je isaattuu ifiin je garuu ka isaan malu qab sirri dhaggeeffadhaa dubbitan ha akka namaatii miti يدا يليق بجلاله سمعا يليق بجلاله بصرا يليق بجلاله الله فوق العرش بائنا من خلقه الله معنا بسمعه وبصره وبقدرته وبكل شيء لا بذاته واما بذاته فوق العرش بائنا من خلقه توكو سر دغيفدا خاك خينياتي ميت غارو يدي جي قران خيسد دبتا موسى حمزان شيخ جابر فان ربي ندغونغوري جاجرن بكسن سلاحقني مال غدو بربادن قوا غدو بربادن تكناجا namni ammas hadiisa sahiha guututti amanne qur'aanatti waan amane takkalleen hin qabu agaru jirtan eenyu Hamzaa Ibrahim Hamzaa Sheekh Jaabir jara khan jaansan namni amma gareen isaa zal dhufteeti hin amatin ajaan mee isaanoo nama salphisin maan jenneen rabbiin nama sattaraa jee malee nama salphisaan jenne ergamaan inni jala deemu nama sattaraa jee malee nama salphisaan jenne isaan maan jenne deemtanii tana waan dhaggeeffataniif galatoomaadha aqiidaa teessan eeggadhaadha waan rabbiin ifiin jee ja'ani tabraa irraa dhaabbadhaa isinin jenna hadiisaa quraana jala deema aqiidaa teessan qishnaachuun godhina namni aqiidaa isa qishnaa godhe kafaree jira man istahza namni qishnaa godhe bishee waan takkatti mimmaa jaa bihi rasuulu sallallahu alayhi wasallam faqad kafar namni islaamummaa keessatti qishnaa takka godhe nawaaqida islaamaa kurnan keessaa shanaffaa moo jahaffaan kafaree jira jechuudha. من استهزأ بشيء مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم تناف وانا دقي فتنيف قالتو ما نسنينجا هدرا ور أولائنا ربي اسنو مسودادا عقيدة ور جلتوتا ور جهمية تكلين دقينا قرآن حديثة تشا اسنين جنة قرآن حديثة أول دان اسنين كيني قرآن في حديثة جلدي ما اسنين جنة نمني ظاهرا فسروا جيمو قربان ريفون تناسون ني أول آري وانا دقي فتنيف غلطوما ما هو بيان استاذ خيني غلطومي ورجسترت لين غلطوما ورجلات لين غلطوما وانا دقي فتنيف غلطوما السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ايوه يادا اسلچو دبتنيتن يادا غودا قباتو سو هنتانه يادا تو قفان قبا مال جنان حمزه نم سيستم برافيدي وفي دبتو ليسه استاذن مكيني نملا مسالانا ملما كيسا ولا بنجرامتي تمولمان كيسا ولا بناتو تمو كان مر ولا به محمد بيان في إمام الدين واتو قرأ ولا بنجر لما نشر باسه ما سلفية كن فيها من تدبر جيراني لا البر لجر لما ولت نكارا وفي كيس سماعي كبته إسلام ما وجينا سواران مسألة ما في الرمال فينتانه من كيس بنات داو جينا سوا مال من كيس كفا من يقوله متى من كيس بنات داو جينا سوا ماله من إذا رأيتني محمد بيان كوت تالي سنة مرميتا كنان دينو من إذا غلطومي Akas. Kena nam takkan dah kena mana isada. Tadi le kasra batani wa wal kharakar undungi enjur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yeroo takka aga Muhammad Amin deebuufi akka waliigalaatti yaadni waliigalaa ka waliinu galchulleen ka'eera. Eenyurraa Ustaad Muhammad Bayaanii fi Imaamuddin irraa akkuma kana Muhammad Amin baalelleen itti dabalaniiru. Jazakumullahu khairan isinin jechuu barbaada. Wanni takka waan irraa baqatanii fi waan irraa lagatantu jira. Isinii galee waan wahiidhaa adeemsaan irraa baqatan waan wahiidhaa inumaayyuu fagootti eeggatan. Ka isaa immaa akka waliigalaatti gaafa haasofne isa bichaallee osoo hin taane namoonni isa fakkaatan hedduudha.
namoonni isa fakkaatan hedduudha. Namni biraan laalina namootuma jalaan koomentiidhaan isa deeggaru kana laala. Namoonni isaaf dhaabbatanii fi isa fakkaatan hedduudha. Namoota akkasiilleen immaa namoota ilaalcha akkasiidha qaban namoota immaa bakka waan inni hojjetu sanaaf qabaatanis irraa baqachuu irraa lagachuu akka amala keenna tahu isiniin jechuu barbaada. Isinii galee inni biraa immaa yoo nuti achi dhaynee mormuu dhabne tokkoffaa wanni nuu galuu qabu yoo nuti dhaynee mana sanitti uf salphisuu baanne Hamzaan Sheekh Jaabir ufii isaatii nun xiqqeessullee nun arrabsullee ulamaa'ii kennallee xiqqeessu rasuula kennallee alayhi salaatu wassalaam hin xiqqeessu numaatu qur'aana kennallee xiqqeessu anumaa fi isinii hardhaa asirra teennuu fi jala kana jirru tuyyuu uf arrabsiisallee ufii kennallee rasuula kennallee alayhi salaatu wassalaam xiqqeessisiisa akkamiin yoo ta'e gaafa mana isaa dhaynee Hamza Sheikh Jabiri wal mormine yookiin immaa waan inni jedhe irratti jecha mawhiidaa kaafne numaatu maal godha numaatu rasuulalleen arrabsiisa numaatu qur'aanalleen arrabsiisa numaatu ulamaa'ii kenna salafootalleen warroota nuti itti hidhannu hunda arrabsiisa. Kana jechuun nuti irraa uf eegnee irraa baqannee irraa lagannee ijoollee teennaas irraa tiisuu qabna. Wallaaltonni kenna arraba isaan achi irratti wal arrabsan fakkeenyaaf amma Hamzaa kana afaan namni beekase yaaboo nama lafdii dubbisuu achi hin dandeenye bara wallaahi nama lafdii achi dubbisuu hin dandeenye sini galee lafdii bara namni qur'aana gadi hin gaheyyuu lafdii kana dubbisuun hin danda'a yoo ma'anaa dadhabe malee kanaafi akka waliigalaatti wannan jechuu barbaadu nama kana anaa fi isintuu bakka kennee fi kana liqimsaa warroonni ustaadota kennaallee anaa fi isintuu bakka kennee fi akka inni ummata kanarratti fi rasuula kennarratti illee alba'u taasise kana beekachuu qabna isinii galee kana beekachuu qabna osoo isaa bakka kennuu dhabnee akka inni wallaalatti hafe sanaan achi darbinee isa dhiifne inni immaa waa'ee bocola ofiidhaa gaggooree nurratti haasa'u ijoollee teennalleen waan hin taane hin qabsiisullee hin fudhachiisullee ittillee lallabu kanaafuu akka waliigalaatti ani fi isin irraa haa dhaabbannu mana isaalleen seenuu haa dhaabnu koomentiillee isaa barreessuu haa dhaabnu isaanillee wal mormii geggeessuu haa dhaabnu nama waa beeku waa wal mormanii ergasii inna beekumsa isaa san irraa fudhatan gaafa inni waan beekne immaa faayidaa innuun qabuuti ni barsiisan malee beekumsa inni qabu irraa fudhachuu hin danda'an kanaafuu galatooma ulfaadhaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يونيف دوغونغوري عفوا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته هندوكم قردوشرة البعض جراتوما نوتي ورد دلقان قمنت أمرا إسافة وجيبابنا خدر تكانا من سنداواني مرينا أنا جندان وما بازه بيبي خلاله هذا خطكنا من إيش يجيجلا لك إن دعوة خنا أما نمن رقدنا من إيش يجيجلا تولجوا أخباشة تاكوا كباردا جيسني أخباشة تاتو إيش يجيجلا تولجا ماله جولة تينيات تيمد جولة راه السنة والجماعة تيمد إلمان أخباشة لا إيش جلا هاتيس ركون كب إيش برا هاتيس نتاجر رانكب نسلان وجين مرمد kanaaf isin immoo achi dhaynee achitti immoo isaa wajjin xiqqoo dubbii godhuun gaarii miti mana isaatiillee dhaquulleen gaarii miti mana inni qabnaa yoo haasa barbaanne akhbaashota ol baasaati asitti garafa tokko kana hirdhina isaa namootu bakka hundaa irratti godha jallina isaa namootu bakka hundaa irratti laal akhbaash Hamzaa Jabir osoo hin taane Hamza Akhbashi Nido gongorre mama pan Hamza ulul albati mo ulul albati barini mal albani ulul albati khalas obboleeyyan islama ganaan dhaynu numa dhugatti numa dhaqee achitti mana isaa oguseef nuti sistema kanan beeyne nuti isaa hojjillee wal mormumaaf niyyaa qabna turre isa deeggarreetii miti namni tokko mama bayaanirraa kaasiya darasaa Sheikh Hamza
Darasaa Hamzaa Shejjaabir nuun jee waa bayaanii. Wallahi darasaa miti waan inni irratti jirullee keessa keenya rabbumaa beeka. Waan qalbiin namaan fudhanne nama azaaba qabriidhaan jiru joomu obboleessoo rabbii isin uume sodaadhaati. Hay nama azaaba qabrii hin jiru joomu akkamitti boo rabbii isin uume sodaadhaati. Hay wallahi hin ta'u bara akkanatti salphatti miti kana waan sammuun namaan fudhanne alfaati. Ganaatillee lachin dhayitoo haasa'ime. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم جرتوا نجيا؟ نجيا والحمد لله. إن شاء الله تعالى جلنا وني سن الراسو جرت وان بريدا وان جركم الراسامو كبو. وقعد بتشوف من همزة شجابر. Dhainee turre akkuma obboleessa keenya jee ajandaan illeen isiniin baasne haa ta'u ajandaan tahee ture. Innaa garuu nuti Hamzaadhaan walii galuuf yookaan hariiroon takka nu jidduu jiraattee miti dhimma sawwaa nuti irraa kaasnee fi Hamzaa obboleeyyan namni quba qabdanii waa hedduu irratti wal mormuu turre. Wanni nuti irratti walii gallu yoo jiraate maaltu jira dhugumatti jechuun maqaa islaamummaa musliimummaa himachuu qofa yoo ta'e hin beekne malee dhimmi nuti irra walii gallu hin jiru akka nama islaamaa musliimummaa ifii jabeessuu tokkotti akka nama akhiraa ifiitti yaadu tokkotti wanni nuti inni irratti walii gallu hin jiru yoo gana argame hin beekne malee inna nuti waan goone san hundaahu Hamzaan anama wanni nan shawwadame dhugaa dubbachuuf Hamzaan akka waan san irraa haasa'u jiru quban qabu ture la na hubaddaa la halkan san waa'ee salafii haasa'u ture jaan Hamzaan na dura jechuu ani hin dhageenye ture quban qabu hatta halkan san duraatillee akka waan haaseetti namoota hedduurraa dhagee anumaa quban qabu dhufee seenee akkana waan akkana haasuun barbaada namni na wajji haasa'u jeen achumaan ol na baafatee waan inni juun wal gaaxamuun achiin taate jechuu barbaadeeti ani irraa quban qabu ture akkas inshallah ta'ala obboleeyyan keenya wanni inni juu walumaa galatti inni hojjetaa jiru wanni deemaa jiru waan nama akhiraa ifiitiif yaadu duniyaa ifiitiif akhiraa ifiitiif illee yaadu hin fayyanne akhiraa teessu dhoorgu jechuu fakkeenyaaf namni aadaa qabna jara keenya aadaa qabna akka aadaa islaa oromootitti jechuu akka aadaa saba kanaatitti guddaa fi kabajuun nama guddaa fi kabajuun aadaa teenya osoo amantaa hin dhufin jechuu barbaadeeti namni kun immoo guddaa keenya xiqqeessutti jira guddaa keenya beekaa keenya abbootii teenya jechuu namni abbaan fi xiqqaatu ol xiqqeenyi dhugumatti hin jiru abbaa keenya xiqqeessuu jechuun nu xiqqeessu walumaa galatti abbootii keenya xiqqeessutti jira aadaa cabsutti jira amantaa inuu dhiisiu jechuu akka amantaa islaamaatti man lam yarham sagiirana wa yuqir kabiirana falaysa minnaa jaa rasuulli rabbi alayhi afdalu salaati wassalaam guddaa fi kabajuun ulfeessuun dogoggora isaa ija irraa gadi qabatuun amantaadha ture garuu immoo nama kaafiraa tokko kufrummaa isaa hawaasaa ibsuun dirqama asumaanuu nama jechuun erga nama kabajuun maalii taate isiyyoo yoo kajattu taate nama kaafiraa tokko hawaasa jallisutti jiru hawaasa burjaajeessutti jiru kufrummaa isaa kararraa dabuu isaa kararra jiraachuu dhabuu isaa hawaasaa ibsuun dirqama asumaan wannin isinii dhaamu jaallan namni ustaaza taatan rabbi waa isin barsiise yeroo ammaa keessatti zabanul aakhir zabana fitnaati beekamaa fitnaan tun dabartu taantu dhufa yeroo hunda qabsoon itti fufti wanni nuti godhuu qabnu hawaasni kun akka hin burjaajoyne nama dhuunfaa ifiitiif dubbatu guddina ifiitiif dubbatu maqaa ifiitiif dubbatu beekamtii barbaadaaf dubbatuu fi nama amantaaf dubbatu hawaasa adda baasuun isinirratti dirqama nama waa barate irratti jechuu kanaaf inshallah ta'ala hawaasni gizee hundaa'u burjaajaa'uun qabu namni ustaazaa baay'isee jabeeysee fardeeysee hawaasa irratti hojjechuun hawaasaaf hojjechuun hedduu dirqama obboleessa keenya obboleettii teenya wanni deemaa jiru wanta amantaadhaan waliin qabanne akkasi
Hamzaa Sheekh Jaabir waa'ee hadiisaan beeku isin caala anaatu wajji haasawe takkarra lamarra na dhagaa. Hadiisa shaazii jechuun maal jechuudha jeetiin Hamzaa gaafadhe gaaf tokko. Hadiisa shaazii jechuun hadiisa birbirii naan jee. Mee dhagaa. Wallahi irra asgariin keenya ijoolleen teenya daa'imni ni beekti waan kana jechuudha. Hadiisa shaazii jechuun maali jennaan hadiisa birbirii naan jee. Hamzaa hadiisa kana ummataatu nutti as dabarse waa'ee kana ummataatu irraa haasawe akka ummanni ja'uun sanaa jennuugaa. Jennaani lakki hadiisa birbirii hadiisa waa dura akkatti faffacaan hadiisa akkasiitiin naan jee. Innaa nama waa beeku jala haa teenyu. Bakkee nuti dheenyullee bakka nama waa beeku waa bu'aa irraa argannu haa ta'u jaahila beekumsa akka inni hin qabne asumaanuu beekaa. Dhugan isiniin jaa. Waa'ee hadiisaa numaa hun beeku. Hadiisa adda diyoo jettee waan biraatis itti haasa. Hadiisa sahiya sharxii inni itti ta'u sharxii inni itti da'iifa ta'u hin beeku. Saniif hadiisa quraanaan walgalu malee hin fudhadhuu jaa. Hadiisa quraanaan walgalu sanumaa hin fudhatu inni. Quraanumaa akka inni hin fudhanne beekaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم جي. حديث قرآن يوخ فرأتوتي حديث فرأتي جيتشو. أكان جيتشو أتيت القرآن ومثله معه جري توكو والفسر ولين ديغو ولين كجيب سيسو ولين فاليسو جيتشو. خنا إن شاء الله تعالى دا إني أجهل خلق الله إر ولا لا أما ربي أكته بيخا حواس دور سيسو تجرا حواس برجاجي سو تجرا. أنا فواز خيساني في يادوك أبدني نمني ربي وعيسين برسيسن سننجا إن شاء الله غلطوما وانا رقي فتني في الدو غلطوما دا في أمان الله السلام عليكم ورحمة الله. أيه وانا همزار سنندو يو قادو دبتن يعني وانا ندو الرادو بدون كبو كانوا ما يسين جتن توغا دا يو كدا غا متاتي في Wanni an jechuu barbaadu akka gara fuulduraatitti akka adeemsa nama muslimaa tokkoof barbaachisuutitti wanni nama muslimaa kan ani muslima ofiin jedhu ka amantii islaamaa qabatee deemu wanni nurraa barbaachisu akkuma waliigalaatittu haga dandeenyuun haga jirruun bakka jirrutti diin keenyatti jabaachuun barbaachisaadha. Akkasuma yeroon ammaa lafa irratti qofa osoo hin taane sooshaal miidiyaa irratti illee yeroonii fi fasaanni adda addaa bidaan adda addaa bakka guddaa qabatee yeroonii fi tawhiidni hedduu laafee jiru keessatti namni beekumsa diiniidhaa qabu namni diinii rabbiidhaa qoma keessaa qabu waan beekumsa qabuun gadi bahee hawaasa ofii barsiisuu kallattii danda'uun hawaasa ofii barsiisuu lafa irratti qofa osoo hin taane miidiyaa gubbaan amma gama tiiktokaatiin fasaada hedduutu deddeema namni fasaada san dhabamsiisullee numa as gubbaa tattaa'u kana inshaallah akkasuma beeytonni keenya ustaazotiin illee warri jijjiran hunduuyyuu akkuma garee shahaadaa sanitti wal gurmeessuudhaan mana kanarratti illee ta'ee bakka biraatti illee ta'ee haga dandeenyuun waan bid'aa deddeemuu fi waan faallaa diinii keenyaadhaa deddeemu hunda dura dhaabbachuudhaaf haga dandeenyuun of qopheessinee ol ka'uutu barbaachisaadha. Haga dandeenyuun diin kan keenyas hawaasa keenya hubachiisaa deemu akkasuma warra bid'aadhaallee asirrattis affeerrannee haga dandeenyuun bid'aa isaaniitis bakkatti godhaa deemu hawaasaafis ifa baasaa deemuudha. Ammoo munaazaraanii akka qaba. Munaazaraan kallattii qaba. Munaazaraan nama wajjin godhanillee qaba. Munaazaraa godhamu keessatti ka akka Hamzaa fa'aa warra jaahila akkasiiti waliin munaazaraa godhuun illee waan hedduu faayidaa qabu hin qabu. Ammoo munaazaraa yoggaa godhan waan namni keessaa waa hubatu ta'uu qaba. Nama akka isaa sanii waliin ammoo munaazaraa yoo godhanillee waan faayidaan keessaa fudhatamtullee takka hin qabu. Haga danda'amuun munaazaraallee yoo godhame dirree tanarratti godhuudha malee dirree namni irratti taphatu san dirree isaanii dhaqanii achillee uwwisuun faayidaan qabu. Ammoo dhimma munaazaraa yoo qabaatan bakka kanarratti dhufuutu barbaachisaadha. Haga dandeenyuun asirratti wal jabeessinee waliin gurmoofnee deemu barbaachisaadha. Yoonii fi harka takka taane wanni kamuyyuu kanuu olii hin jiru. Yoonii fi ammoo tokkummaan hin jirre faffacaanee jennaan yoggaanii fi beekaan callisee asii fi achii faffaca'ee
jaahilumatu bakka hundaan lafa dhaala. Akka hin taanetti hawaasa keenyallee dogoggorsa. Karan taanellee hawaasa maysa. Kanaaf haga danda'amuun maadhaan haa deemnu. Dheengaddallee Abu Muwaazis dhimma kanarraa hedduu asirrattuu dubbataa turanii. Inshaallah nutillee nama wal dhagahee waliin deemu Rabbi nu haa taasisu. Hangama kiyyaan haganuman jechuu barbaada. Ustaaz Imaamuddin yoo waan dubbattan qabaatamme akkas inshaallah itti fufa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani waan hin ijoollee hedduun qabu. Wanti nan jechuu barbaade Imaam Shaafiin akka jedhe ما ناقشت جاهلا إلا غلبني وما ناقشت عالما إلا غلبته جي. أني والله tokko wajjin mormee takkaa wallaalaa ninjifanne je. Beekaa wajjin mormee immoo beekaan takkaa nan injifanne je. Kanaafi gurbaa jaalala murakkab kana sadarkallee ittiin godhina gurbaa kana. Waan batatte hadiisni kun maali hoggooti jetteen oduudha siin jedha oduu. Maaliif jennaani gurbaan kun yoo akkanatti jala deemnee harka dhoynu taate booda anuma nabiyyiin hunjiin nabi Muhammad sunuu anumaa hunjiin gurbaan kun. Wallahi dhuga walitti himu. Yoo harka dhoynuuf taate tokkotu dheengadda maal jedhee ta'a iddoon Hamzaan kun nama jabaa fi fooloon isaa guddattee jira. Hawaasni sadarkaa kana ilaalu jira qaalicha kana. Gartee namni fooloo guddaa qabu hibika maalitti fakkaatu jira nama. Gartee nama waan fedhe gabbee laaqu. Inna min alaamati isaa mallattoo qiyaamaatirra maal jira Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa Bukaarii keessatti hattaa yattakhidha annaasu ru'uusan juhaalan jedhe. Haga namni hawaasni mataa godhatutti duree isaanii duree wallaala. Fayaftahu lahum bighayri ilmin. Beekumsaan malee fatwaa isaanii godha. Murtii isaanii godha. Gartee sanbooda isaanis jallisee ifiifis jallata jechuudha. Kuni nama hamachuu miti. Hadiisa da'ifaa keessa da'ifaa jira gujaan hamii miti kun. Hamii miti warri hamii fudhatan. No hamii miti. Waan kiliir jedhu namni tokko shari'aa hadiisa qur'aana dinnaan namni kuni nama akkanaati jedhanii ifa godhuun dirqamaa jechuudha. Wanni kanaa olis jaamus hin jiru mataa namni jaarmaya qabu tokkummaa qabu dhiibbaa guddaa uumuu danda'a. Dhiibbaa guddaa. Social media mo TikTok bar waan salphaadhaan namni asirraa wal galchuu danda'a bar. Shiraafuu waa meeqaafuu walirratti cufuutti hin jiranii. Afaan qabachiisuu ni danda'anii jechuudha. Nama shari'aa irratti afaan dhadheeratu. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam tuttuqu. Osoo tokkummaan jiraatte. Riippoortiin kararraa galchuu danda'an. Yoo dhuguma saniin quuqama amantii qaban jechuudha. Quuqama wacuu qofa miti. Wacuun faayidaa takka hin qabdu. Kanaafi hedduu haasa'uun hin barbaachisu. Dalagaa fi dalagaa qofa dubbiin. Ani kanaa ol waan hin jiru qabu yoon dogoggorellee afoo ilaa ilaa isin jaalladha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheekota. Waalaikum salaam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Welcome Rahma. Wallahi darasootaa fi sheekota tana waliin rakkanne wallahi laazim. Amma taakka xiyyaatun taganaa qalama fudhatte eenyu ganna darba shee Muhammad bayaammoo ganna darbu inni anaaf inni walii galla. Isiif sirrii usuma. Walii ganna darba. Laal amma anamma yeroo kanatti barumsa ammayyaa ka baradhu kana fixee eebbifamee dalagaa eegalee gattaa'ee umrii haga naa hafte kana amantii rabbii tanaan baradhaa jedheeti mana isin seentan bakka isin waa irraa himtan hunda isin jala deemee qalama fudhadheeti waa barreeffadha. Yeroo amma gattaa'ee qalama barreeffadhu kana kamtu dhugaadha kamtu sobaa confuse tahe jechuudha. Na harkaa wal dhoyte. Hangi duraan an beeku sunuu hangi an barreeffadhe sunuu ka irsaasiin barreesse yoo tahe malee ka qalamaan barreesse irra deebi'ee haqee barreessuu hin danda'u jechuudha. Na harkaa wal dhoyte akka malee na harkaa wal dhoyte beekta. Duuba
achi as deebitanii ammallee an sheek eenyu su'aalaa jalattiin baradhee ani sheek eenyu jalattiin baradhee jettaniiti isinummaa warri sheekota takkarraa barattan kun wal mormitanii jechuudha. Duuba ana wanni naaf hin galini amma yeroo wal sirreessitan dogoggorri isin qabdan takka yeroo wal sirreessitanii arrabaan osoo hin taane laal arrabaan osoo taane billayni mura billayni muru billaya doome ammoo maalin qarta morodaan qartaa jechuudha. Yoo namni sirra waa beeku qaruu ta'een tokko sitti dhufe falmii keessatti tahee haasawa keessatti tahee inni billawa qara qabu yoo ta'e ati ammootuyyuu waan billaha san ittiin moroddee billaha san ittiin doomsitu tahuu hin qabdu. Atilleen billaha kan kee doomaa haga isaa beekumsan qabaanne san moroddee akka isaa sanitti qaroo taate as bayuutu irra barbaachisa. Amma gorsi isin wal gorsita gorsa bareeda marii bareedaatti jirtan. Ammoo haa ta'u akkaataa isin itti wal gorsitan keessatti xiqqoo haasawa keessatti jechan taane amma fakkeenyaaf jaahila obboleessi kenna tokko jaahila akka maarree sanfaa jaahila namaan jechuun gaarii miti. Daa'imi amma dhalateyyuu jaahilaa miti. Maaliif beekeetu harma haadha isaa luugaa jechuudha. Bakka harmi haadha isaa jiru waan beekuuf jaahilummaan qabu ilmi namaa. Daa'imni amma dhalateyyuu bakka harmi haadha isaa jiru ni beeka. Bakka aannan irraa argatu ni beeka. Deemee aannan ufiisan barbaaddatee aannan ufiisan fudhatee dhugaa jechuudha. Ilmi namaa hoo jaahila ta'ellee yoo karaa irraa maqellee suuta gartee karaatti as deebisuu malee nama arrabaan kararra deebisuu hin dandeettu. Haganumaan jechuu barbaada arraba keessa wal eeggachuun gaariidha. Ani amma yoo isinirra xiqqoo beekumsa qabaadhe naaquudhuu qabdan. Neo na mormitanii na amansiisuu dadhabdan ammoo waan na mormitanii na amansiisuu dadhabdaniif isin jaahilanaan jechuu hin dandeettanii jechuu. So haganuma jechuu fi afoo inaanillaa isinirra beekeeti miti. Sinuma gorfachuuf obboleeyyan irra xixiqqoo waan taatanitti akka obboleetti hangafaa takkatti afoo inaanillaa Imaamuddintu wal nagalche silaa mana maamma bayaan kana galuuyyuu hin barbaanne. Guyyaa meeqa ergadhee jala kana qabbanti na qotteessite jala kana qabbanti na qotteessite Muhammad roonni na fixeetti na siideen. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gisa ka dhiifama wajjin jecha obboleettiin ta'e jecha kanarratti deebisaa maaliif waan inni isis beekuu fi waan inni hamzaa shejjaa beeku maal jette anuma kana dhiisa raamaani beeytaami Boobar akka makke obboleetti guddoodhaa miti obboleessu. Obboleetti hangafaatti jaaniidha. Galchi ganaan isinatiisi. Social media kanarra namni jecha takka jedhee hin arrabsin maamma bayaan. Ana malee hin jiru social media kanarra. Maamma bayaan si duuba bakka ati hin jirretti akkasinatti si faarsitti sila agarte. Wallaahi deeggartuu tantee jabduu. Obboleetti ishiman qabaa bariyaa. Abbanti asxaan na fitta jettee siimatti jirti. Dibbadhaayyee. Tifuu fi alfaati tifuu. Akkasii obboleettiin keenya jechuun wanni isin kaaste waan bareedaadha. Jechuun wal arrabsuu wantoota kanaa kana dhugaa dubbachuuf jaallan islaamaa beetee hawaasni jidduu tanatti burjaajahutti jira, cinqamutti jira, hara godhu dhabu jira. Dhiiroo amantummaan dhugaadhaa tamii hanga juugawutti jira wallahi sun wallahi dhugaa dubbachuudhaaf. Akkana jechuun maaliif waan kana gootanii akkana jechuu barbaadetii miti. Amma jecha obboleettiin teenya jette kun jechuma dhugaati. Jecha nama hunda keessa jiru waan nama hunda doorsisutti jiru. Akkin siin jiru obboleettii teenya rahma Rabbi subhaanahu wa ta'ala sanuriihim aayaatina fil aafaaqi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum أنه الحق جاء ربي سبحانه وتعالى حقا نماتو ربيتو أدنى ما باسا فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا إسلام ما نما ربي إسافد حق ربي نما إسافد ربي قوم إساف بلو إسلام ما قبلتو إساف قد جا
asumaanu inshallah qalbii teenya nama rabbiin islaamummaa fedhee fi qalbii isaa bal'ise islaamummaaf rabbiin waa taasisu wanni siinjuu komantiin nuti asirratti kaasne kuni dhugaa jirtu akkamitti yoo hojjettu taate obboleessa keenya Hamzaa Sheikh Jaabir si caalaa nin beeka maal godhutti jira hawaasa kana dhugumaan doorsisutti jira reefun tanallee dhagahuun ture jechoota tokko tokko kan inni fayyadamuu ture kan namoonni achi jiranillee fayyadamuu turan laal namni afaan qabaateef islaaminarraa haasahuu hin danda'u islaaminaa rabbiitu waradiitu lakumul islaama اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي إسلام ما أرن إسنيت أموريجا ربي سبحانه وتعالى أكنا جتون إسلام ما أبان ربي قلتي سبحانه وتعالى نوفي إسا جدو أين يجرى نبي محمد يجرى نقاف رحمن سرتي عجراته نمني تقرر لفو ما خي أفانين كبا بكي ننجرو في حالنا نتجروس حالا أميا ودجي إسلام ما تنيو أميوم سو بربادي وانت أمانتان إسلاما مالف قوتي لا أنتنا هم فردد يو خجاوتي أكا أمانتا إسلاماتي تي نمنسو يكفر ني كفر نمسان جيه إساء الرادبتون أكا هواسني خن هن كفر ياد أددا خيسا شكي خيسا سن أمانتان إساء أكا درا ولد إلا كمنف نما خناف أمانتا إبسون دركما ربي سبحانه وتعالى قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم أكن جي ربي سبحانه وتعالى سورة توبة خيستي نمني تقو أمنتا وان نبي محمد اتين رفع عليه أفضل الصلاة والسلام وان تك يوخا كفرتي اتخان جما قلتي وان سنفري تك جتشو يوخا ديدوتي ني كفرة أما وانتي إني دودي جرو رقادو بچوف وانتا هدو تك أمنتا إسلاما خيستي أنا خانمو خانهم فردو خانا واحد ولما قالتي واني أسرتي خاصني فونين الرحمة داف اتون جبيشي واني جو بربادي أكا كومنتي بريدو خاصتي كومنتي الرافو دانا أكا بلتي قدوتي خانف بلتي كله تودن ديسي بلتي على كل حال أكا سيتي أكا بلتي نما غرسيتي نغرسيتي الرافو دانا غروما واني خاصتي جرو حواسا خنا يانتي واني خن إلى أمانتاتي أكا متي لالم يجوز نبكا نما جلاتوكو خرا رابدي نما خرا رابليسو جيرو خرا رادبسو جيرو توكو نمني خون أكنا جتيد واجرتو نما همون دركما غرومو إيغمي تهو قبا نما سني نسيها يادوك أبدا اتدبتشوك أبدا وبلي سخين ينيدو غورتي واني خون أكنا واني نتي يرود إيرا داف من إساسا أقو تريف أسمان واني نوفو بطن وانتا تكتك ولينها سو بربانيتي نما خنا يو خدن داموتي ولا لما قباتي ولا لما مركبته باتي خسر رافودته يو ختوتي نما خنا همو في بربانتي اتون اس ديبسو سريسو في دوغوريسا نمنمو سي اوليتو افيغا امانتا خيستي جچو سي وان سي فين فودن نف دركم ونتي تو قبدو نما خنا واي إسا نما ابسون دركما اكنمني حقر جيرا دوغر جيرا بيخا خينيا جي بيكم سجما شريعتين بانان جما شريعتين بيخان جامو نمني أمانتا إسلامات الروان تكمرمه جندبيراتي دكا خناف الرادو بچو تجرا سينجتشو برباديتي ونخن أكا أمانتاتي تي أكامي سنقودايو خجتو تاتي أكا أمانتاتي تي نما جلاتوكو أبي جهل جلادا جتة فكينياف واي جلينا أبي جهل أكا حواسين اتنين دوغو غرف حواسيني خرا إسا ديمه هنجلنف جلنا إسا إبسون دركام أمانتاتي خنا سمانو أكاسيت أكا نوبة تنجتشو بربانيتي ونن تيرود إرداف من إسا ردكو ترف نما خنا مناظرة وجيغوتي مناقشة وجيغوتي معلومة إسا برو بكم سان جلتو جرمو دوغو غورا واللالني هبچو إيغسي سرّيسو في يالو دا ونن نتيرة تره هنگا راتيتي فاقود بكا نتيان نسان را فاقود تره خنا إن شاء الله تعالى دا ونن خونغان اللي اتفوفو قبا أبا فدي ساتو أنا الفاتيو تيس قرر رامك إتانن وني برباچي سانا كمانتا إسلامتي دعوانا تيغودو دوغو غورا خيانا سرّيسو بكاني جرامي hanga danda'amutti addiin onnasiha nasiyaan naa godhamuun dirqama eegasi immoo ergan sadarkaa sanbira kanin kutute jallina kiyyaa fi kararraa maquu kiyya hawaasaa ibsuun dirqaman isiniin jaa fitadda insha Allah ta'ala da. Salaamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماما بيان Anggaafin محمد qaba خلوجة yeroo takka dhiifama naa godhi Ustaazii Imaamuddin dhiifama naa godhi alfaatirraa hin gaafii qaba. Alfaatii dhiifama wajjin amma namni kuni laa ilaaha illallahu jechuu jira. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah jedha. Reefu tana mana isaallee seenee dubbadheetiin ture. Nuti ummata ganaa daaddeedhaan deemu jiru ati xiyyaararra nu keettee nu oofutti jirta. Xiyyaara irra nu keettee ittiin nu ooftu kana mee suuta nurraa gadi qabiiti daaddema nuti deemnu saniin nu wajji deemi jedhee akka nama tokko isallee gorsee biraa bahe. So namni tokko akka hin dhagahetti jechuun yoo ashhadu an laa ilaaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah haga jedhutti namni kun muslimaa jechaa takka dhagaye. Namni kun achirra taa'anii kaafiraa kafaree jira amantii keessaa bahee jira hin jedhu. Ani muslimaa ofiin jedha. Duuba nama ani muslima ofiin jedhu ka achumarra taa'ee shahaadallee qabatee da'awaa si godhaa jiru tokko kaafira jechuun kun akkam maal nama hedduutu amma kaafira mana isaa dhaquun kaafira amma mana isaa dhaquun sunu anaaf kaafira jechuun guyyaa sadi booda maybe anaa tanaahu isuma waliin azaaba keessa nagalchan jechuun atu warra azaabaa ta'edhanii isa waliin yookaan anaahu ati nuu dajjaala isaa xiqqoofaa naan jechuutu jira. Duuba mee waan kana maqaa nama moggaasuun kun akkami amantii teenna keessatti waan amantiin teenna nama barsiistu mee waan kanarraa na hubachiisi dalagarrallee hin jira isin dhageeffadha. Ani amma dhukkubsataa kiyya tokko itti seene osoo dhukkuba isaa beeku. Amma dhukkubsataa laaluuf ol seenu jira. Dhukkubsataa kiyya kana dhukkuba isaan beeka. Doktorri marammaree na kennee dhukkubi isaa kana dawaa kana kennii fedhee dawaa isaa na kennee dawaa isaa kana kennuufiif ol seenu jira. Garuu dhukkubsataa kiyya kana wayita itti seenu dawama isaa san isaa kennee isa biraa baha malee doktorri akkana naan jedhe dhukkubni kan kee kana dirqama dawaa kana fudhadhu jedhee keessa bahee ittiin ibsu jechuudha. Dawaa san kennuufi qofatu dirqama kiyya malee dhibee isaa san dhibeen kan kee kana jedhee keessa bahee itti himuun narra hin jiru jechuudha. Waan dhukkuba isatti jiru san isa fayyisu yookaahu isatti furu qofa isaa kennuutu anarratti furmaata. Ilmi namaa kun dhukkuba qalbiillee ni godhata ni dhukkubsata. Namni kun walirra abshaala, walirra qaroodha, walirra waa beeka, walirra waa hubata. Dhukkubsataa tokko ati dhukkubsataa jettee itti himuu irraa waan isa fayyisu san yoo godhanii dhukkuba isaa saniin waan dhibee isaa sanirraa inni bahuun dawaa kennaniif irra gaarii ati dhukkubsataa jedhanii arrabsuu irra waan jedhuu fi dhiifama naa godhaa na of folcha. Gaafii tiyya fixadhe sanuma qofa naa deebis inshallah isin dhageeffadha. Garuu ofii naa godha wallahi sagaleellee isin irratti ol fuudhe awwaan kanarraa waan takka waan beekuun qabu ganaa baratu jira alif ba jedheeti inshallah na of folcha jechuudha. Sister akkati dhugaa qabdu dura irratti illee kaasetiin ture si qofaa miti namoonni hedduun akka dhugaa qaban kaasetiin ture ati haasawati haasuutti illee dhagahuun ture reefun tanallee jechuu wanni siinjuu obboleessi keenya Hamzaan akkana ja'aa jette ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah ja'aa jette laa dhugaa shahadaa rabbiin tokko Muhammadis ergamaa isaatii ragaa bahu jira. Namni kun Muhammad ergamaa isaatiin kun waan isa beeksisu, waan isa hubachiisu, waan isa irratti dirqama goosisu tokkotu jira. Muhammad waan inni ittiin dhufe alayhi afdalus salaati wassalaam guututti fudhatuu qaba. Rabbi subhanahu wa ta'ala suuraa Tawbaa keessatti qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi aayata kana hogguun ifi buusu taatee xiqqoo takkaatu ture eenyu jidduu jara tokko jara garee qalbii keessaa waa qabanii fi muslimtootatti namoonni hangi tokko munaafiqarraa jechu waa haasawan maal ja'an akkana namni nabi Muhammadii fi sahaabonni isaa kun nama akka isaanii waan garree ummata lallaafa ummata qoonqotti jajjaboodha ummata gizee xilaata wal qunnaman hedduu laafina qaban laa rahmaa dhaggeeffadhu bakka tana namtichi munaafiqaa wanni inni haasawe wanta xixiqqoo tana jechuu kiyya sahaban fi rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam qoonqoo tana hedduu nyaatanii ammas yoo
xilaata hogguu walit dhufan lallaafoodhaa humnan qabanii waan akkanaati haasawan maal godhe ka muslimaa kun dhaqee rasuula rabbiititti hime alayhi afdalu salaati wassalaam sababaa sanii qur'aanni bu'ee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa ta'tadhiruu qad kafartum jeen wanta amantaa islaamaa keessatti dhufe dhimma waa takkatti kafaruun waa takka diduun mormuun itti hanjamaa godhuun namuma kafarsiisa walumaa galatti yoo akkamti illee shahadaa qabataa yoo waan kana hojjete illee yoo waan san mormee ka'ee eegasi irraa tawbaa deebi'ee shahadaa qabate malee wanta takka waan nabi Muhammad alayhi afdalu salaati wassalaam ittiin dhufeen irraa hattaa caalimman islaamaa rahma wanni isaan jaan hijaabaatiif irraa qabdu kana areeda namni muslimaa namni sheekaa dheereffatu kanatti yoo hanjamaan godhamute ni kafraa jaan sababni qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi rabbii fi ergamatti hanjamaa godhuudha waan inni dhufeenitti hanjamaa godhuun isatti hanjamaa godhu akkasin siinjaa gabaabsee shahadaa qabachuun mutlaqni matuma shahadaa qabatuudha muslima wanni naman godhu akkam malee amma kaafirri biyya teenyaa bar ashhadu an laa ilaaha illallah ja jechuun dhuseetuma jechuu ni oofa akkas inshallah gabaabsee shahadaa laa ilaaha illallah muhammadur rasulullah illee ji'u amantaa islaamaatirraa wanta takka fudhatee amma wanni inni gisee baay'ee fayyadamu quraana nin fudhadhaa hadiisa ka quraana waliin faalleessine nin fudhadhaa amma hin dheeresuu hadiisa dhootan hadiisa firii lamu sadii katti itti finne an kana hin fudhadhuu je dirruma bahee jechuudha kanan fudhattu kana hin fudhadhuu je أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وأن محمد التنبوث وأن تكا مرمون جدون نما كفر سيسان سنجا إن شاء الله تعالى غافين تفسي جيتي يادا اتفقا إن شاء الله waan gaarii irra jirtanii galatoomaa ulfaadhaa jazakumullahu khairan obboleettiin teennalleen waan itti dhagahamee fi yaada bareedaa kaaste sa'aatii nuti injifataa jirrutti injifatamuu nutti fidde ijoolleen teenna sa'a kaleessa waggaa 5 dura makiinaa keessatti ummanni keenya salaama wal gaafatu saalfata assalaamu alaykum wa rahmatullahi makiinaa keessatti waliin jechuu saalfataa turre waggaa 5 dura har'a yeroo nuti addunyaa walitti gayyaanee paastaroota fi qeessota gurguddoo miidiyaa kana xaharsinee shahadaa qabsiifnu keessatti yeroo islaamummaan gubbaa aantee amantiin hundi islaamummaa jalatti dachaate keessatti ijoolleen teenna quraanaa fi hadiisa irraa maqanii dhufaniitiniin waldhabbii muslimtoota jidduutti agarsiisuu eegala. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam taraktukum alal mahajjatil baydaa ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ننجئر تلو أدي الرد سنديس يا أمتك يا غافن برا ديم نبيك عليه الصلاة والسلام كهل كان يسيلي أكا قيات إفتتلون سن تلو تنرى واني نمني هن هلاكمو تلو تنرى هنغورو نما هلاكمي مالي ربيك ننجئ نمني ربين غافا دامو وفبيتانو تندامني وما آتاكم الرسول فخذوه وان ارغمان كيسان اسنتين دوفه قبدا وما نهاكم عنه فانتهوا وان الرئيس دورغما نبي محمد ربي رغابه في وما ينطق عن الهوى جتنامات جتنين ديسنا اني فدي اسات الران دبتو إن هو إلا وحي يوحى بيسيسا نتغرا كينا إساتي غونين دبتا نبي محمد ننجد هرّا مفسرتوتا ورّا كتاب تفسيرا هيك علماء غرغدو دينت إفاجات ترتهندا وشكريدا تني وشكريدا جدني ميديا خنا غبر رباني صحابة وجين نمني الرب سورة إنه الفاتح إسلام ما كيسا أكما شهادة أفانين جيجون جرو نواقن إسلامummaa dha jira wantoonni islaamummaa diigan kudhantu jira ka ulamaa'in kenna lafa kaan ka hundi keessan beeytan wanni islaamummaa irraa nama baasu waa kudhantu islaamummaa irraa jechaa fi gochaan islaamummaa keessaa nama yaasa
namni ulamaa'ii kenna gurguddorraa mufassirtoota kitaabaa tokkichallee ka arrabsan ka takkaan dhagahin har'a namni tokkichi as gubbarratti ol bahee warri kitaaba fassare hundi isaaniitu kijibdoota oo shakaree walii yaa'ee akkana godhe malee nabi Muhammadu kitaaba fassare eenyutu fassaraa isaaniin jedhe quraanni ofiiyyuu ifa bahaadha eenyutu kitaaba fassaraa isaaniin jedhe jedhee namni asirratti dhufee ulamaa'ii arrabsu. Namichi kun namni akkanaa kun ummatatti ibsamu haqa godhata. Ummanni nama kanarraa uf eegaa jedhee walii dhaamuun haqa. Ani jecha ergamaa rabbiin dubba hin fudhadhu jedhe waggaa kana. Jecha nabi Muhammad jaddaal hin dhufaa nabi Muhammad jedhu kana hin qeebaluu. Jaddaaliin wahiituu hin dhufuu. Eega jaddaal hin dhufa ta'ee maalii fi Qur'aana keessatti rabbi dubbachuu dhabee. Rasuulli rabbii uutiitul maal jedhe labsii sana yaadachiiftanii qur'aana kenname wa ma'ahu mislahu qur'aanaa fi waan qur'aana yaa na yaadachiisa uutiitul qur'aana wa mislahu ma'ahu akkaana qur'aana kennamee jira waan isa fakkaatullee isa wajjin kennamee jira jedhe nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf tokko kana kalammata wanni osoo ulamaa'iin gurguddoon lafa jirtu osoo namni haqarra jiru diini maayyuu adda wallaalle namni as jala deemee jedhuuf hin jiru. Akkamitti adda wallaalta diiniin kaleessallee deemaa ture nama faallaa deemu namni adduma faallaa dhiibu namni adduma isaa faallaa dhiibu namni mormiidhaaf deemu ni beeksisa ragaa qabateen dhufu faallaa dhaabbatee morma. Namni sheekoti maanu waan sheekonni haasoftuu walii wallaalle jechuullee dogongora akkasillee hin jedhina. Kalammata munaafiqni namni munaafiqa as jala taa'ee waan mamma bayaan asii jedhu dhagahee reefii tan arguu jira. Mana Hamzaa jala dhaqee waan dhaqu Hamzaa mamma bayaan akkana siin jechuu jira akkana siin jedhaa jira akka kanaatu jira obboleewwan warra namuma walitti diruudhaaf jidduu tana fiigu. Eessan namaa fi nama wal lolchiifnaaf jidduu kana fiigee mamma bayaan akkana siin jechuu jira. Kuni gaariidhaa miti. Waan nurraa eegamu miti. Haa jabaannu nama akkasii wal taanee kalaas hin dhaggeeffatinaa inni ashantaa barbaada ebalu akkana jedhanii waa'ee isaa haasaanii barbaada isa lafatti dhiifnee dubbannee nama san miidhurra tuffannee nama san dhiisuutu irra nuuf caala. Ani ilmii qabaadhee hawaasa kanarratti hin dubbadhu. Namoota gurguddoo ilmii qaban warra kitaaba baratan obboleewwan kiyyaa warri narra fahamii qaban as keessa jiranii jajjabaadhaa wal jabeessaa waliin haa jabaannu fuulduratti haa tarkaanfannuun isiniin jedha. Jazaakumullahu khairan naganumarratti isinirraa gabaabsa. Namni biraa carraa naa kennuu keessaniif hedduu takka galatoomaa isiniin jaalladha hunda keessanuu afwalillaa itti fufa inshaallah. Obboleessa keenya Yaasin hedduu galatoome. Wallaahi dhugumatti waan bareedaa nu dhaamtanii. Kana ittiin deebinu dhiyeenya kana mana Hamzaa Sheejjaa birdheenii anaa fi alfaati achi rabshaa kaasu jirra. Hanga maamma bayaan darasaa Hamzaa Sheejjaa birnuun jiru takkatti. Yaanni ammoo akkas hin turre namni kun nama kamtu nama kiyyaa fi nama kamtu nama kiyyaa mitillee adda baafachuun gaariidha. Mitilleen ajandaa sun dura deemaa jiru waan quban qabneef waa hedduu nu dhaamte osoo islaamummaan keessaafuu gara ummata da'awaadhaa kana ummata amantaa biraan qabne asiyaamu jiru kana keessatti wanni isaan duraa baran akkuma jette waan fokkotaadha. Akka nama tokkotti nuti hedduu balleessine namnilleen warra onlaayinaa qofaa miti kalafaatilleen saboo aqidaan jijjiirrettanii hanga nuun jaan takka geenye dhiifamallee nu godhaa nu offalchaa isiniin jennu obboleeyyan aqidaan teenya aqidaa ahlus sunnaa wal jamaati aqidaa warra salafaati. Akkuma san nattabi'u sunna ala fahmi salafi kanuma aqidaan teenya garte ونحن كلنا كذلك شفتم مان كنيا وكسي خنرا ولي قلا كسافو ذات ربي سيف ربي هندرت ولي قلا